Ani osoo viidiyoon hojjetiin dura sagaleen tala kanaatiin dhaggeeffachiisame. Obboleessa keenya kana isinuu beektu madaa isinittiin kaasu Oromoo guutuutu madaa ta'e Oromoo bichaa miti. Ilma namaa ta'e ka addunyaa kanarra deemutu keessi isaa madaa'e. Nama ilma namaa kan ta'e keessi isaa madaa'e waa'ee mucaa kanaa jechuudha. Mee intaloo kana immoo sagalee ishee isin dhaggeeffachiisa. Warra dhageessan dhageessanii warra kaan immoo isin dhaggeeffachiisa. Umar abbalata baga akkas isin goone isinitti xiqqeessine uganaadha kanatti akka wal cina gaxiiftine akkana laal isinirra baasutanii walloo kingi jar kan lafa qabi habibi baga akkas isin goone dura maataa widdan ilmaan dawwee mirriiti isin dhiisinuti juwaaru gumboonu kanneen tattaanu jaa juwara mooti jedhiifama naa godhaa dhiifama miila keessan jalaan jira bilis dhiifama naa godhaa ramoo nabiin keenya laa salaatu salaami namni aaree karaan deebine nama xiyyaa miti jee dhiifama naa godhaa ramooti dogongoreetiin jira dogongorri xiyya badiitti waan feetan badiina muraa ramooti jedhiifama naa godhaa bilis dhiifama naa godhaa. Dhageessanii jirtan ergi fooloo ishee sassaabbattee ergi miidiyaa ishee guddifattee booda Oromoo dhiifama naaf godhaa jette. Intalli kunii fi gurbaan mucaa kanarraa morma kute obbolaa ta'uun oolan. Kuni nama jechuun intalli kun nama miti. Tokkoffaan warra fooloo godhee hordofu taasisa dhugaa rabbii. TikTokiin shotumaan fooloon godhee narra dhufaa hin arga viidiyoo ishee. Viidiyoo ishee kaleessa arge. Mucaan kun obboleessi keenya kuni Umar kadhenni jedhee na dhiisi jedhe. Umar Habibi obboleessa kiyya na dhiisi jedhe. Isheen immoo akka qoosaatti haa ta'u akka gammachuu haa ta'u beeku walloo king jedhi lafa qabiyyette. Intala kana bakka isheen beekani garuu ka jiraattu Sumaalee na fakkaatti. Furrooftuun akka warra Sumaalee furriyaatti naannoo Sumaalee waan jiraattu na fakkaatti intalli kun gaashumattu yeroo ilaalu jechuudha. Namni dhuguma rabbiin siniin jedha. Ani Arsii du'uttis Walloo du'uttis eessummaa du'utti garana nyaata ilmi namaa kamu dhugaa rabbii akkaataa itti gurbaan sun du'e horii jechuun horiiyyuu bar gaafa horii gaafa qalanii albee qara qabu qaratanii horii masanattiyyuu albee mul'isanii bar namoota horii qarna agartaniitu yoo ta'e albee oksanii horii maaliif hin beeka horii sun albee sana hin beeka bar horii kuni garuu ilma namaa haaduu qaran qabnen akkatti isaan itti haasan agartaniittu viidiyoo mucaa kana viidiyoo isaa agartaniittu viidiyoo isa iji keessa tiiktookii amma yoo ilaaltan tiiktookii isin jibbisiisu dhugaa rabbii tiiktookii na jibbisiisa tiiktookii seenullee feesbuukii seenullee viidiyoo masaa jira akkaataa inni afaan qabamee gorra'ame san ani bara durii bare mililik harka muraa gaafa jedhani soba jechaa ture dhugaa rabbi maaliif ilmi namaa akkamitti harka namarraa mura jedhaan ilmi namaa akkamitti osoo ijaan ilaalu namarraa mura jedha edaa warruma kanatu afaan jijjiirate gara afaan amaaraatti jijjiirate warruman keenya akkas godha akkam garaa jabaatti ilmi namaa ibadii namamu dhugaa rabbi namamu nama baqadha an dhugaa rabbi nama baqadha nama agarran nama baqadha dhugaa rabbi namni bineensa ta'ee jira akka rabbi sodaadha gurra kiyoo keessa dhugaa rabbi isiniin jedha na amantais na amannu baattes guyyaa 3 yookaan guyyaa 4 gurra koo keessa Umar rabbi sodaadha obboleessa kiyya rabbi sodaadha gurra koo keessa mucaan sun dhugaa rabbi hirriba keessaallee rifadhii ka'ee beekaan mucaa namoonni viidiyoo isaan agarre baga rabbi isinitti agarsiisi sin carraa gaarii qabdan dhugaa rabbi gaafa nama duuti mucaa sana takkaa du'e inni takkaa ta'e hankana caalu nutu kana viidiyoo argee boo'e malee osoo hin argin kan du'an baay'eetu jira osoo hin argin kan miidhaman baay'eetu jira hankana caalu baay'eetu jira osoo viidiyoo isin baasi waan baay'ee godhe amma mana jaartii kana mucaan tokko Arsiidha mucaan sun baay'ee ijoollee dhugaa rabbii yeroo jaartii wajjin bakka hoolota aqunan arga jaartii bakka hoolota ishee laallattu yeroo arga baay'ee xiqqoodha mucaan sun deengadduma kana ufanii gurbaa sana qabuuf jedhani gurbaa sana bira immoo hindiitu jira hindiin sun immoo marga hin beektu mire kan marga rashaashettu arabni bishaan itti naqusan isa hojjeta hindiin sun daawwalee halkan sa'aatii 7 akka Itoophiyaatti daawwalee
lubbuu mucaa sanaa araba mana kana dhaqee baraaree jechuudha. Fu'atanii sokkanii sobanii achi waamanii kootu jedhanii yeroo inni naqu nyaata nu hojjetu jennaan inni gurbaa hindii sana jira jedhe. Fu'atanii ergisaan sokkanii as daawwalee gurbaan sun arabni mana kanaa dhaqee lubbuu isaa oolchee jechuudha. Haga ammaa jarri mana kanaa hirrifatu. Qooyi isinii warra eessaatu isin qalaa jiraa yan jedhuun dhugaa rabbii. Mucaan kun habashaa Oromoodha yan na gaafatu. Haadhi Oromoodha an jaarabichi faa dhugaa rabbii. Inna baay'ee takka gara walitti jabaattan dhugaa rabbii. Ookee isin walitti jabaadha gara wal qalaa wal nyaadha. Kan shamarran keenya unkeefa jala taa'aa. Kushinaa arabaa keessa taa'aa. Feetan qabbanaa, feetan qorraa dhugaa, feetan akka barbaadanitti rafaa ka'aa. Mee rabbii jedha. Arsii ta'e, walloo ta'e, jinnii ta'e, maalii ta'e afaan maaliin akkamitti qeeqxani beeku. Afaan maaliin gammaddan. Afaan maaliin kiingi jedhe lafa qabi jettani beeku. Mee rabbumaa jedha. Afaan maaliin akkas jettani qoy. Mee warri dhiironni ooke rabbitu walitti kaase, rabbitu Oromoo diina walitti godhee akkas wal nyaachisaa jira. Mee isi warri kushinaa arabaa kee jirtan shamarri maal taatani mee? Ajooftonni maal taatani qoy. Samaan akka intala kana karaara xalate diqaala meeqa jira bar. Fooloo barbaacha kan maraatu. Maa akkamittiin tiiktookii marate ani uummanni keenya akkamitti irratti gubuu dadhabdan bar tiiktookii qoy. Warra akkas hojjetu kana warra deemee mucaa kana Umar jedhe maali? Lubbuu isaa oolfachuu ati bar gaafa lubbuun keessitti iyyaattee miti qoraattii wayii yookaas immoo miilli kee kun albee wayii gaafa si mure akkamoo shakkatta. Dhugaa rabbi akkamoo shakkatta. Ilma namaa bar haaduu qaran qabne lubbuu isaa dhiftee ba'uu diddee bar gurbaan sun. Dhugaa rabbi viidiyoon isaa yeroo meeqanatti dhufe viidiyoo isa bira darbe daddabe viidiyoo inni jiru sirbaa ture takka arge tiktookii isaan duraanuu hin beeku amma arginu du'e vaalarii baastan na fakkaata feesbuukii isaallee tiktookii isaallee kuufee narra bu'a foolan goone lamaan isaa dhugaa rabbi maaliif arginu du'e baran hin beeku. Namni akkamitti osoo ani haadha koof tokkicha maaloodhaan qaliidha osoo jedhuum maal akkam garaa jabaata ilmi namaa kun jedhaan. Idaa namni nama nyaata dhugaa rabbi. Idaa namni foon nama nyaata. Eebadee namni nama nyaata dhugaa rabbi nama baqadhaa. Ergi mucaa kanaatiin albee qaran qabnen itti haasa'anii bar. Eebadee dhugaa rabbi. Du'a mucaa sana an du'a abbaa fe'ee arge duuni haa caaluuf duuni boone na rifachiise akka gurbaa kana dhugaa rabbi. Itti haasa'anii lubbuun isaa keessaa ba'uu didde agaatiin gadituma morma isaa bakka hafetti. Dhugaa rabbi akkatti isin garaa walitti jabaattan. Eebadee akkatti ilmi namaa garaa hima jabaata. Dhugaa rabbi ilmi namaa garaa hima jabaata. Akka mucaa kanaatti garaa jabaate. Ani gonkumaa argee hin beeku. Hin jirullee gara booddaatti illee jiraata jedhee yaada. Akka horiitti namni ani dhugaa rabbii yeroo jalqabaa argee waan akkasii. Abbaa fe'e nama ajjeesuun arga miidiyaa kanarratti. Garuu waan ilmi namaa waan isin mucaa kana goota habboo rabbi dhugaa rabbi. Akka unimimmaan keenya angalaafne kan rabbi dhiiga keessa angalaase nutti agarsiisu dhugaa rabbi. Yaa rabbiin dandeessa. Warruma mucaa kana qale yaa rabbi ati aabitti nuu qale dhugaa rabbi. Jireenya nutti dukkaneessitan nutti hadheessitan jireenya rabbi jireenya isinitti hadheessu. Ani dhugaa rabbi jireenya natti hadhaa argi mucaa sanaati. Keessi kiyyaadii dallaa dhugaa rabbi. Viidiyoo haa isaallee ilaali. Rabbi na qabu idee kaleessa dhugaa rabbi. Jireenyaaf garaa nama kuttani. Jireenya biyya lamaa kanaaf garaa nama kuttani. Eebadde akkamitti namni barahaa kana geetti dhugaa rabbi. Bakka mucaan sun ciisaa ture fa'aa agartaniittu mana bakka inni jiraatu dhugaa rabbi viidiyoon isaa ofii fayyadamee bobba'a. Eebadde garaa nama walitti jabaatte. Abboo biyyee nyaadha milkaa'inaa isin dhugaa rabbi karaa tafaa. Baa gala wallaalaa dhugaa rabbi. Eebadde akka namni albee doomaati immoo ajaa'iba qabda dhugaa rabbi. Ani waan jedhuun qabu ani dhugaa rabbi akka amantaa keessanitti
ilmi namaa kamuu amantaa qaba. Amantaa keessan feetu mukatti sagada, feetu jinnis sagada. Akka amantaa keessanitti gurbaa albee doomaa kanaan gurbaa kana qale akkuma rabbi isa qalu. Ibade rabbumti rabbiin kun akka keenyan ariifatu malee osoo akka ilma namaa kanaa ta'e rabbi dhugaa mucaa kanaaf biyyoolaa kana baate. Habbo warri xixiitiin du'an, warri shugguxiitiin du'an, warri ufajjeesan isaan fayyani bar. Amma boonee fa'iif boo'aa turre isheen fayyite bar takka ofitti murteessite finyoo sanan takka of qaxofu goote. Kuni garuu washakkachiisanii tumanii dabaddabanii akka barbaadan godhanii gaarabbi ani ergi mucaa sanaati wanta hinumaayyuu tortortoonni immoo irratti fooloo barbaacha umar jettanii itti qoostan. Warri qoostanillee warri koomentiillee warri guyyaa gaafa mucaan sun qalama habaaboo ol darbitanillee rabbi addunyaa akirasin hin milkeesse. Shamarrallee taate arabuma bira jirtu shamarrallee taate maadaamii kee rabbi sitti haa kaasu. Ka osoo ati raftuu ka isheen albeetiin siqaltu rabbi natti agarsiisu. Inshallah rabbi maadaamii makee nagaa abidda sitti go'ee sitti kaasee albee sitti fudhattee si haa qaltu akkuma mucaan sun qalame. Irra caalaa namni guyyaa sana abaaboo darbachaa ture shamarra. Namni koomentii barreessaa ture shamarra. Namni guyyaa sana gurbaa sana deeggartan akka inni qalu dafi qali warri jettanillee hin milkaa'inaa isinillee ka dafqitanitti hin jiraatina bahaa gala wallaala akkuma ungubanne gubadha. Inshallah rabbi biyyaa nagaan sin baase nagaan deebisee sin hin gashi. Xiyyaar nagaan sin hin baati. Manni arabaa sin hin baati. Hojiin arabaa sin hin baati. Hin milkaa'inaa sin bahaa gala wallaala. Kaafuudha wallaala. Rafaa kaa'uuf wallaala maraadhaa isin. Akkuma uni maraanne maraadhaa. Rabbi isin haa maraachu. Rabbi isin haa maraachu. Warri gaafa guyyaa gurbaan sun qale wajjin jirtanillee rabbi isin hin milkeessi. Ala keessanitti maatii keessanitti nagaatti isin hin gashiin. Karaatti hafa maatiin keessa warra gaddaa ta'an maatiin keessan xiyyaara ilaalaa haafan. Akkuma isin maatii gurbaa sanaa xiyyaara laashisaa hambistan akkuma isin qara laashisaa hambistan akkuma haatisaa gurbaan konaaf tokkicha jettee imimmaan ishee facaaste harmeen keessan akkasuma imimmaan haa facaastu. Bahaa gala wallaalaa isinillee karaatti hafa hankaa kaasinillee warri guyyaa sana jabaadhu kuti jettanillee citaa isinillee milkaa'ina. Ani umrii koo addunyaa kanarra jiru kanuma isinii wareega hafa haga addunyaa kanarra jiru kanuma isinii kadha waan takka waan isinii kadhuun qabu. Rabbumaan isinitti kadha samna qabnu dumna hin qabnu waan sin goonu.